ori chakana ara afufa jede amadi ko na shakki si sara jole do oge sakonna kana sokadde ho akka qarafumnu diqqo sarara wante fi nurakki sa ka durabittini mitille odo deme nama kana sokke en dufa jede qara kale qataro qamna ni jala ture namni kharaqqabatinna oge sagarum maraqqabatani mesa sokamesha kana na ega ayol yo dufe na jala lufe na wama kara kana ni oge sagarum maraqqabamidani kana worrit onna jeru bakumara ittifaya damani na jala lufana ega nama sokaru argine mo namai banu fakat obbo fromsa o adana ma wajurwa ke na konna arganne mali wawo woli rakanne ti akattafum ne damne qaramidani bitini fajam nama daba fajamne akamotum ma jede ti dikko akattafum ne wolla le mali si arganne naga ko anadu fayya yirto akam jirta o na wolla e na rakise sin barbadaru sin arga deme eji ama me sana himtane dikko ak nanjir wangari senittem e sambar badeti vaka mali akadurara motumman barsise nulle isinille gadise ha sanna himtane fi daba kana afumna jenneti sarara wan nabateru meshal sa kopeseti jal qabe me ega yo le alcoli wante fi kasi kajede kanni kanalle kopesera kanalle kopese gantille kanalle qopesera isuma kanalle akoma motumani wora qotebula nu barsi sembi ufuma ke nabitanne nubra hada battani barbanne ti harka e kanalle arkan orichalle kuno binne ti kanalle gani qamna kanalle bishan qope fanne kanin dikko dogo gorra yenne oge siwambe kulle wan qarabe kanille dikko yo wallale nama barsi sa yenne se sokar akoma kanandrati bifu barbadamo malabrawetin bifu barbadam lak akasitu du khabar baduti oge sasokadu ashi malamotumani konna ora konna barsise nu barsise gadinubbu sesandubise hala sa rajijirama fide akasanje danini bifu barbadete du san barbade wa sin dubisun qabo akonduri kanit deena sa rafo yae jijirama modisufi ara se jijirama di ko mo disera amma le san chala hala nu barsi sarani isin u fiddese ittaka fu barde ti wonti sin sokaro ara zigzagi de ma fumna amma ga worri konna barate de be motum man barsi se nu barsi se ara ya dinne tuma zigzagi fu fa de na nu yala addu la farra le kamadi ma kesa de ne mina sunu nu yala gubata ture amma u gesi de be bifaharawan agarraw qamnulle benu qara qara sallem ben amanu barsise ittifaya damna yenneti qara kana maram benu demne haga metra dibba lemalle demnetum qille sidayenu yala qoricha balle satur kana fayyadamu fi bifaharawa motumman nu base ka akati barate hali kunni ankana yade kana ramin alwata yoyo amalle hafayetan akana ifsi tambarbade wonti se sokajiro bo mustafa wangari nutimtane eshe hoji deegarsa ogeessi qonnaa kennu kallatti maan hojii irra oolchaa jirtu kun waan gaarii waan barbaadamu keessa inni kun waan gaarii tole mee meeshaa qopheeffattan kanneen natti himuu dandeessu waan gaariidha meeshaa qopheesseera tokko tokkoon waa inni fayyadu isini mudhisu in danda'a isini agarsiisu tole mee nutti agarsiisa tole maa inni kun tuutta jedhama ol diratani ama asi gadi haga luka akka bishani qorichi kun yo namarran buune nama mine namarra do gaje chaada nafa nama to ku ye chaada eshi kuno kumbotti yadama lukatti godama lukatti godanne qorichi sunille akka tasa gadi yo nurran bu to tara gallufe isalle ragallufe le fatti bua ama ke na kaluka le arga chon dando nurra do gaje chaada rakko nurran ge su ye chaada to le ba ye wangari to no malsi to namo ganti yadamti harkatti godatamti harkat diranne faida faida si qama ke naka harka kanatti mbune tasa devine irafanne leudu samuna ne kanne akko gesi konna nu barsi set
achi udu rafanelle udu mati ke nanille duratunne ijolle se ke nanille mi du wandan do kon wa heddu nu raiti sa yechada da manille udu ta sa gize fu rabam ne kana yo tunne arki ke na kulkullu mi du ndando kanaf kana kana nu rado ga yechada ta sa rafanne udu samuna mi cha ne du nyanelle garan nu mi du wandan do o gese akasitti nu barse se ra yechada gonti jada makon tunne tunammo bae nama fayadida makanisi yo isin ammo mali jadam teti filtro ya irrafanne kana kana fu oge sabarbanne irrafanne filtro yera ma gara ingilifa da ba ke namo wa afani dirata yera ma dur amma filtro yere oge sinu barsise isi akana diranna namni qofalle qabacho danda asmi qabacho danda qorichi kun wa ajau dikko namad dabarsi akkan dabarsi ne do gaye chaada ba ena ma gargara forso yo sene namni dibe qabu guddami damu danda kana do gaye chaada oge si qonna kanini le kana fi fayadama yede nu barsise bitacho dande ne raye chaada ba ye wangari kono kun ammo ka ittina fum nu ye chaada bishani tibumne qoricha kana tibumne tifayam nu ye chaada jarkani da ka qoricha biftu yedama nu afani qonna kana dikko babaranne jarkani je namale biftu qoricha aramata farra je chaada kana bishani tibumna da ye chaada bumne salle kuno aske satti bumna ye chaada kana tibumna isin jarkani da bishani ittiworam na ye chaada ka qoricha kana wolimman bishaan jechaadha kun bishaan jechaadha kun ammo qoricha jechaadha tufuurdeedha qoricha amma itti afuufuuf taanu kana qoricha fara aramaa kanaadha jechaadha isaa kun ammo jechaadha kana erga xumurree kaane yoo kana ajaabaane kun ka bishaan itti buufanne harka keenna saamunaan dhiqanne booda gara mana keennaa deemna jechaadha saamunaa jedhameeti harka keenan qulqulleessa jechuun amma hafuura kanaanillee yoo nurra illee buune gaantii qara jennu kana irraan yoo hafuurri keenan dhahe akka qulqulleesse hafuura yoo ulanne illee gara bashitaa ibaa garaa nuun kaafne jecha nurraa dhoogga jechaadhaan illee. Baay'ee waan gaarii. Tole waan gaarii nutti agarsiiftane mee akkaataa ittiin qorsaa fi bisaan walitti makan nutti agarsiisuu dandeessu? En danda'ee amma uffadhee tuuttaarra jalqabaa mitiire. Kun gaantii harkaa godhanne tan amma filtiroo jedhamti tana fuuneeti amma akka hafuurri afaan nu seenne ofitti dirra jechaadha. Akka nu seenne jechaadha kanaan booda filtiroo jechaadha. Amma kana banna bishaan itti buumna hektaaraa fi litira tokko barbaachisa kan amma kabiifachuuf ta'u oolcha lamaaf amma itti buusa bishaan ganaa itti buusa tana tokko itti buusa jecha siisii tana tokko itti buusa jechaadha qorsa amma kana bishaan banadhe itti buufachuu barbaada nu gargaara abbaa ijoolleetti hin dandeenyu hojja keenya ati sanuu naa qaba obbo Firoomsaa maraanuu miidhamtani isin namni warra qotee bulu bira oolu kanuma akkanuma miidhama. Tufuurdi hafuurri isaa akka ajaa'u argitanii kana keessaa iyyuu lufa. Asii buumna lollaanee kaane erga kanan qadaannaa akka hafuurri hin ba'an kan asitti deebifne bishaan keenya deebinee itti guunna jechaadha. Si afaan naa kaaya gurgura. Kun maaliif tajaajila? Inni qorichi akka homaa wamti itti lumne raammoon. Bishaan waliin? Bishaan akka itti lumne afaan kanaa wannaa biiftuu san cufanu jalaa jechuudha.
bishaan hin dabarsu jechaadha. Harka isii gannaa qabnee amma kun litira 20 siisii tokkotti buuseera jechaadha. Amma meenarra kaa'a afuuffaa jam qabaamee kana keessa galfanna. Meenarra kaa'a. Simiidha buumaare. Ismallee qara duri akkuma duri ijoollee kenna beeksifna amma ogeessi nu barsiisee kun abbaan biifataa deemaara. Mee duubatti naa oolchi. Akkanuma deemu wayyaa mee akkana deemnaa qilleessi gara yaa bitaa dhaara. Kanaan dura zigzaagii biiftan ture. Kanaan dura akkana biifnaa sun hojjechoo dideemi. Didee mootummaan ogeessa qonnaa haga nu erge akkana qajeelaa dhaadhaa luka isaa jalaa qabee mataa gubbaa gad deebisa. Akkana. Ammas irraa jijjiirama kanaafuu barbaanneen kunoo mootummaan barsiisee nu erge waan durii irraa fooyyoomne. Laalle. Seentimeetira meeqa ol fageessita Seentimeetira 30. Fageenyi seentimeetira meetira 60. 60 qofa deemta. 60 olii deemta maalta? 60 olii baay'ee qilleensi leedha. Qorichi nuu qorichiin ta'u jedheeti ogeessatu dhoogge. Namallee deemsa namaati illee ta'u. Ogeessi illee barumsa ofii barateen akka midhaan itti tolchu isa laalee dadhabbina namaallee laalee midhaanillee qilleessi haga inni achi dhaqee 100 meetira 200 deebee deebuu fi qilleessi dha jedhe walirra deemee haa xumuree yoo jedhe bareeda jedheeti. Kana nu barsiise ogeessi. Akka muuxannoo gaarii babbareedaa arganne uummata ollaallee barsiifne jijjiiramallee akka finnu barbaada. Uummanni ollaa kiyyaallee jijjiirama akka fidu barbaada. Guddina akka fidu barbaada jechaadha. Ofii bichaatti fayyadamuun ta'an. Barumsa amma argadhe kanaaf isinillee naa kennitan kana ollaallee akka barsiiftan. Qoricha dura wamaa afuufaan jirru mootummaan kun adaawaa barsiisee horoma dhugamaan barsiiseera jara kana akkana afuufuu kana seera isaa eeggani adaa. Midhaanuu irra deemaa turre akkana deemaa afuufuu kana lukaanuu balleessaan jirru qorichi illee reef seenaara. Waan kana horma akka nu ladda dhaabattanii yeroo maran horma nu biraan dhabamne jedha. Isin hadaraa dhaabanna warra ogeessaa kana. Waliin nu jigeeraallee. Harka dhigattan. Bishaan dura mee buufadhee fe'e. Mee kana naa bana. Baafadhaa kan. Rakkifnee maal firoomsa. Qotee bulaa waan baay'ee nama rakkisa. Mee as naa buusa ofirraa baasuu danda'a jechaadha. Gomaan an godhamu. Qaama akkan tunne. Qaama kunoo bee tunne kun jiidha. Gubbajjiidha malee keessi gogaadha illee nan tunne jechuudha. Miinya garaa kunoo kanaan wali qabnee ijoollee amma galtee miici. Ittima ijoollee akkasiin hin tunne. Ufii bira dhaabadhee miicisiisa jechaadha. Waan gaarii nutti agarsiiftani. Baay'ee waan modeelummaa keessan isin ibsuu danda'u isin irraa arginee jirra. Mee qonnaan bulaa ganda keennaatiif dhaamsi dabarsitan jira. Guddaan meeshaa kana akka itti afuufan akka ogeessi jedhetti yoo itti fayyadamne wanti argamne jiru. Itti fayyadama dhabne warra mootummaan leenjisee baasee dubbisuu dhabaa. Yeroo baay'ee nu yala babbadaa tureera. Amma akkuma jedhame seentimeetira 30 irraa qabne haga meetira 60 haga itti fayyadamuu jalqabne of eeggannoo guddaa irraa oomishaaf oomishtummaa kenna nu dabalee jira sirriitti jedhee itti amanuu hin danda'a. Uummanni illee akka itti hojjanne kana yoo ilaale itti amanee fudhatuu danda'a jedhee yaada kana uummataa dabarsuu danda'a. Yeroo maraa nu bira deeggarsa akka nu gootan baay'ee isin galatoomfanna jedha asirratti dhaaba. Tole waan gaarii isinirraa barataa turre. Waan barataa turre keessatti ergaan qonnaan bulaa birootiif illee dabarsitan wanti akkaataan ittiin biifnu seentimeetira 30 midhaan irraa ol fageessine meetira 60 immoo dheerina deemne wanti jedhu kun wanta xiyyeeffannaa illee itti kennamu qabu. Waan baay'ee barbaachisaa ta'e waan xiyyeeffannaa itti kennamu qaba isiniin jenna. Oomishaaf oomishtummaa dabaluu qofa osoo hin taane.
Wobii nyaataa mirkaneessuu keessatti wantoota barbaachisan hadha baay'ee nu barsiiftani. Kana keessaa inni tokko of eeggannoo wanta jedhamu kanneen barumsa nuu kennitan kanaaf baay'ee isin galatoomfanna. Baay'ee galatoomaa. Ergaa kana nuu dabarsuu keessanii maqaa waajjira qonnaatii fi maqaa ifitiisii adaa waaxiixaatiin galatoomaa isiniin jedhama. Galatoomaa jedha. Yeroo maraa akka nu bira turaatuma yeroo maraa waan nu barsiiftanii akka nu bira turtanii deeggarsa yeroo maraa akka nu gootan kan barannellee akka barsiiftan jedha. Isin galatoomfanna. Galatoomaa.